yeroo Iraan galaana Hormuz cufteem diinagdee Ameerikaa fi addunyaam hudhaa jirtu Washington dhiphina keessa galteem murtii abdii kutannaam kan baay'ee sodaachisaa ta'e tokko dabarsitee jirti. Xiyyaaronni waraanaa Ameerikaa barii Har'aa odola xiqqoo garuu onnee diinagdee Iraan kan taate Odola Kharg irratti ibidda roobsuun barbadeessanii jiru. Iraan ammoo harka dheeraa isheetiin deebii lafee dugdaa diinaa cabsuun kennitee jirti. Misaa'eloonni Ballistikii Iraan samii Saawudii tarsaasanii sirna ittisa Ameerikaa cabsuun buufata humna qilleensa Ameerikaa leeluun xiyyaara ishee barbadeessanii jiru. Haleellaa waraanaa kana hordofuun miidhaa gamalachuu ragee yookiin bilisa ta'uun bal'inaanis hin dhageessisna. Dirooniiwwan Iraan samii keessaa gadi bu'uun dameewwan baankii Ameerikaa isa guddichaa fi beekamaa City Bank kanneen Dubaay fi Bahrein keessa jiran irratti bakka karoobsanii jiru. Haleellaan kun gamoo dhagaa kan Rukutte qofa osoo hin taane onnee investorotaa fi daldaltoota warra dhiyaa cabsee jira. Bal'inaan ni dhageessu. Dirooniin Iraan Shahed-136 jedhamtu sirna ittisa qilleensaa addunyaarraa cimaa fi qaalitii kan akka Patriot Ameerikaa dhiphina keessaa galchitee jirti. Meeshaan xiqqaan kun akkamitti gaachana sibiilaa diinaa uruu dandeessee gaaffii jedhuuf xiinxalli waraanaa deebii baay'ee xaxamaa fi dinqisiisaa ta'e lafa kaa'e. Yoo xumuraatti nu faana turtan iccitii diroonii kanaa bal'inaan ni dhageessu. Qophii keenyaam laayik gochuun jalqabaan affeerraa keenyaam yeroo maraatiin. Yooyaam ashama harka fuuneem kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaam kun Oromiyaa 24 Newsdha. Kanneen chaanala YouTube keenyaa faaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya taam. Qophiin keenya namoota hedduu biraa akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaam. Hanga xumuraa qophii keenyaatiin turtii gaarii. Galaanni Arabaa inni dhiigni diinagdee addunyaa keessa yaa'u har'aa dhukaasaa fi dho'insaan guutame iddoo xumura seenaa fakkaatee jira. Osoo Iraan galaana Hormuz cuftee diinagdee Ameerikaa fi addunyaa huduu itti buuftee jirtu Washington dhiphina keessa galuun murtii abdii kutannaa kan baay'ee sodaachisaa ta'e tokko dabarsuuf qarqara geessee jirti. Xiyyaaronni waraanaa Ameerikaa barii Har'aa odola xiqqoo garuu onnee diinagdee Iraan taate Odola Kharg irratti ibidda roobsanii jiru. Odolli Kharg kun odola salphaa miti. Bal'inni ishee kiiloomeetira iskuweerii 20 qofaam haa ta'u malee boba'aan Iraan gabaa addunyaaf ergitu 80 kan darbu asirraanii. Ameerikaan xiyyaarota isheetiin odola kana yeroo rukuttu kuusaa boba'aa fi bu'uuraalee diinagdee of eeggannoon irraa fagaatti buufataalee waraanaa fi eegdota odolaatti qofarratti xiyyeeffatte. Sababiin isaa yoo boba'aa Iraan gubdee Iraan deebistee boba'aa giddu galeessaa guutuum daaraa gooti. Gatiin boba'aa addunyaas haalaan waan qaala'uuf garuu dhugaan lafa jala deemaa jiru haleellaa qilleensaa qofa miti. Gabaasni waraanaa fi basaasaa warra dhiyaa Har'aa akka saaxileetti Pentagon Odola Kharg kana humna lafootiin weeraree qabachuuf karoora xumuree jira. Ameerikaan loltoota ishee warra galaanaa fi humna addaa fayyadamtee odola kana qabachuun Iraan irratti dhiibbaa uumtee galaana Hormuz nagaa fi banaa taasisuuf karoorfattee jirti. Tarsiimoon Ameerikaa kun garuu ija leencaa keessaa quba galchuu wajjin wal fakkaata. Ogeeyyiin waraanaa Ameerikaa dhugaa addaa tokko sirriitti beeku odola Kharg to'atanii achirra turuun of ajjeesuudha. Iraan yoo loltuun Ameerikaa odola isheerra qubatee misaa'elota ishee 1000 lakkaa'aman gara odola sanaatti roobsitee lafa kiiloomeetira 20 sanaa awwaalaa ibiddaa gooti. Kanaafuu karoora Ameerikaa rukutanii baqachuudha. Humnoonni Ameerikaa hatattamaan qubatanii meeshaa waraanaa Iraan barbadeessanii osoo Iraan misaa'ilii roobsin dura galaanatti deebi'uuf yaadaa jiru. Maaliif Ameerikaan tarkaanfii balaa akkanaa qabuuf of saaxilte? Deebiin isaa tokko qofadha. Iraan galaana Hormuzii fi daangaa galaana ishee kiyyoo du'aa taasistee jirti. Misaa'eloonni Iraan warri qarqara galaanarraa dhukaafaman dooniiwwan saffisaa fi boombiiwwan bishaan jalaa humna galaanaa Ameerikaa laamsheessanii jiru. Kanaafuu Ameerikaan dirqamtee doonii isheerraa loltoota lafoo Iraanitti gadi buuftee dhiyeenyatti qawweedhaan morkachuuf murteessitee jirti. Haa ta'u malee Iraan harka marattee diina eegaan jirtu. Iraan waggoota 40f weerara lafoo akkanaatiif qophoofte turte. Lafa daangaa ishee gaarrenii fi odoloota ishee keessaa kiyyoo dachaa qopheessitee jirti. Trump Iraan qilleensarraa rukutee jilbeenfachiisa jedhee yeroo dhaadatu teeknooloojiin Iraan garuu dooniiwwan Ameerikaa dhiphina keessa galchee dirqamaan akka isaan lafa Iraan dhiitanii isaan gochaa jira. Yoo loltuun Ameerikaa Odola Kharg yookaan qarqara Iraan tuqe kun seenaa waraanaa keessatti dogoggora guddaa fi badii bara 1980 sanaa irra deebi'uudha.
har'a bitootessa 15 2026 Ameerikaan xiyyaaraa fi misaa'ilaan Iraanin mo'achuu dadhabdee gara waraana lafoo fi dhiigaatti gadi buuf qarqararra jirti. Iraan ammoo gansaaraa jalatti caalaatti jabaattee kottaa lafti keenya awwaala keessan haa ta'u jechuun qeensa ishee qarattee galaana Hormuz irraa diina eegaa jirti. Addunyaan ammaa Ameerikaan dachii Iraan sarbitimoo Iraan loltoota Ameerikaa Odola Kharg irratti daaraa gootii jechuun hafuura qabattee eegaa jirti. Gammoojjiin Saudi Arabiyaa iddoo buufanni waraanaa Ameerikaa inni guddaanii fi eegumsa cimaa qabu buufanni qilleensaa Amiir Sultaanitti argamu halkan edaam bifa haaraan dammaqee osoo Ameerikaan duula aarii seena qabeessaa jedhuun Iraan irratti ibidda roobsaa jirtu. Iraan ammoo harka dheeraa isheetiin deebii lafee dugdaa diinaa cabsuun kennitee jirti. Misaa'eloonni Ballistikii Iraan samii Saudii tarsaasanii sirnatti isaa Ameerikaa cabsuun daangaa buufatichaa yeroo lixan xiyyeeffannoon isaanii loltoota ajjeesuu yookaan gamoo diiguu hin turre. Isaan hidda dhiigaa humna qilleensaa Ameerikaa muruuf kan dhufanidha. Oduun dhokotaan Pentagon keessaa ba'e gaazexaa Wall Street Journalitiin saaxilamee addunyaa waraanaa raasee jira. Haleellaa qulqullina olaanaa qabu kanaan xiyyaaronni Ameerikaa warri boba'aa qilleensa irratti guutan gosa KC-135 jedhaman 5 sirriitti rukutamanii dirree irratti caccabanii jiru. Xiyyaaronni kun guutummaatti daaraa ta'uu baatanis miidhaan irra ga'e hamaa waan ta'eef hojiin ala ta'anii jiru. Namni tokko illee hin miidhamne. Kun ammoo Iraan meeshaa barbaadde qofaam akkam ija lilmootti filattee rukutuu danda'u ishee agarsiisa. Seenaa waraanaa keessatti xiyyaara boba'aa guutuu rukutuun xiyyaarota lolaa 10 samiirraa dhabamsiisuu wajjin tokkodha. Kanaan dura guyyoota muraasaasitti xiyyaaronni boba'aa guutan gosa kanaa lama samii Iraaqii keessatti rukutamanii kufuu isaanii ni yaadatama. Walumaa galatti erga guraandhala 28 waraanni kun eegalee Ameerikaan simbirroota boba'aa ishee 7 dhabdee jirti. Humna qilleensa Ameerikaatiif kun kasaara meeshaa qofa osoo hin taane kufaatii istiraateejii isaa maadha. Dhugaadhaa kana hubachuun ajajni giddugaleessaa Ameerikaa murtoo salphinaa fi baqannaa tokko dabarsee jira. Ameerikaan xiyyaarota KC-135 warra hafanii fi xiyyaarota dhaloota haaraa warra qaalitaan KC-46A jedhaman buufata Amiir Sultaan irraa guurtee gara Awurooppaatti baqachaa jirti. Maaliif biyya baastii gaaffii jedhuuf sababiin isaa Iraan tarsiimoom rooba misaa'ilaa fayyadamtee sirnatti isaa qilleensa Ameerikaa laamsheessuu ishee waan mirkaneeffataniif. Buufataaleen galaana Arabaa fi naannoo isaa jiran amma booda xiyyaarota Ameerikaatiif iddoo nagaa miti. Iddoon isaan waggootaaf humna itti kuufatan har'a kiyyoo du'aa ta'ee jira. Baqannaan loojistikii kun Iraaniif injifannoo guddaadha. Xiyyaaronni lolaa Ameerikaa kanneen akka F-35 fi F-22 boba'aa hedduu dhugu. Yoo xiyyaarri boba'aa guutuu dhiyoo hin jirre xiyyaaronni kunneen fageenya dheeraa deemuun lafa Iraan gadi fageenyaan rukutuu hin danda'an. Ameerikaan qilleensa Awurooppaa irraa kaatee boba'aa guutuuf yoo yaalte yeroo fi humna hedduu ishee gaafata. Kun ammoo duula ishee guutummaatti dadhabsiisa. Walumaa galatti Iraan waraana kana sammuudhaan lolaa jirti. Ameerikaan xiyyaarota ishee fiduu dandeessi. Garuu Iraan madda boba'aa fi dhiyeessii xiyyaarota sanaa addaan kukkuttee waraana macceensaa loojistikii irratti Ameerikaa mo'achaa jirti. Sammuun diinaa yeroo dhiphatu xiyyaarri isaa immoo galaana Arabaa irraa baqatee Awurooppaatti yeroo dhiyeessu Iraan ofitti amanamummaa haaraan nuti lafa keenyarraa hin sochoonu isintuu buufata keessan dhiisee baqata jechuun seenaa waraanaa ammayyaawaa bifa haaraan barreessaa jirti. Osoo addunyaan ho'iinsa gurguddaa qofa hordoftu ajajni giddugaleessaa Ameerikaa viidiyoo haaraa kan iccitii waraanaa guddaa fi kasaaraa teeknooloojii Iraan agarsiisu tokkos ifa godhee jira. Haleellaa qilleensaa kanaan Ameerikaan sammuu elektirooniksii Iraan kan ta'e sirna waraanaa elektirooniksii yookaan elektiroonik warfare Cobra V8 jedhamuun daaraa gootee jirti. Wanti har'a raawwatame kun waan salphaa miti. Akka xiinxalliin odeeffannoo ifaam OSNT agarsiisutti haleellaan kun kan raawwatame naannoo Kuuzistaan dhiyaa magaalaa qarqara galaanaa Bandar Imaan Kumeenitti argamu buufata misaa'ilaa lafarraa qilleensatti dhukaasuu tokko keessatti. Iddoon kun tarsiimoof baay'ee murteessaa fi qarqara kaaba galaanaa Arabaatti dhiyoo waan ta'eef sirnatti isaa Iraan keessatti iddoo olaanaa qaba. Xiinxalaan OSNT Maadii jedhamuun viidiyoon ajajni giddugala Ameerikaa gadi lakkisee kanaan gadi fageenyaan qayyabachuun meeshaan gubatee sun guutummaatti sirna Cobra V8 ta'uusaa fi waraana kana durayyuu iddoo masanaa akka dhaabbatee ture saaxilee jira. Meem Cobra V8 kun maaliif barbadaa'uun isaa Iraaniif madaa ulfaataa ta'a? Cobra V8 meeshaa Iraan ofii isheetii oomishtee jedhamee yoo himamellee dhugaan lafa jalaa garuu inni dhaloota teeknooloojii Raashiyaa isa beekamaa fi sodaachisaa ta'e karaa suukaaforiiti.
meeshaan kun akka qawweettiin rasaasa hin dhukaasuun garuu dambalii fayyadamuun raadariin xiyyaarota basaasaa fi dirooniiwwan diinaa jaamsuu fi duuchuu irratti hojjetama. Saffisaa fi qulqullina gartokkee waraanaa ammayyaawaa keessatti yoo meeshaan akkanaa jiraate xiyyaarri diinaa iddoo itti dhukaasuun adda baafachuu wallaalee bitaatti gala. Dandeettiin Cobra V8 ajaa'ibaa. Ibsi ragaaleen garaagaraa akka mul'isanitti meeshaan kun haala qilleensaa fi iddoo irratti hundaa'ee fageenya kiiloomeetira 250 irratti xiyyaarota basaasaa diinaa burjaajessuu danda'a. Kanaan dura miidiyaaleen Iraan akka of tuulummaatti gabaasaa turanitti sirni kun galaana Arabaa gubbaatti xiyyaara basaasaa fi hordoffii galaanaa kan humna galaana Ameerikaa P-8 Poseidon jedhamu irratti dhiibbaa elektirooniksii uumuun hojii basaasaa Ameerikaa gufachiisaa ture. Ameerikaan maaliif meeshaa kana xiyyeeffannoo paaraamaa gootee rukutte? Waraana ammayyaawaa keessatti ija diinaa balleessuun mo'icha walakkaati. Xiyyaaronni dirooniiwwanii fi misaa'eloonni qulqullina qaban iddoo barbaadan sirriitti rukutuuf dirqama odeeffannoo raadarii qulqulluu barbaadu. Sirna akka Cobra V8 kun yeroo jiraatu odeeffannoon kun ni jeeqama addaan cita. Kanaafuu Ameerikaan meeshaa kana barbadeessuun ishee xiyyaarota ishee fi misaa'elota isheetiif daandii samii bal'aa fi qulqulluu saaquuf. Walumaa galatti haleellaan kun dhugaa lama addunyaatti agarsiisee jira. Tokkoffaan waraanni amma deemaa jiru kun waraana teeknooloojii haalaan xaxamaa ta'edha. Ameerikaan qabeenya elektirooniksii Iraan qullaambisuuf duulaa jirti. Lammaffaan Iraanii fi Raashiyaan ifatti waliin gargaarree yoo jedhanillee wal fakkaachuun Cobra V8 fi kiraasuu kaafoor iccitii walteensaa teeknooloojii waraanaa biyyoota lamaanii dirreetti saaxilee jira. Iraan har'aa gaachanaa elektirooniksii ishee isa cimaa dhabdee jirti. Ameerikaan ammoo ija jaamsituu kana balleessitee lola itti aanuuf haala mijeessitee jirti. Waraanni kun amma ifaa fi dukkanaa dambalii fi dho'insa gidduutti haala hawwataa fi sodaachisaa ta'een itti fufee jira. Wiirtuun ajajaa waraanaa Katamaa Lambiyaa atattamaan akeekkachiisa kenneen yoo faayinaansii keenya tuqxan bu'uuraalee diinagdee fi baankiiwwan Ameerikaa fi Israa'el naannicha keessa jiran hundi ibidda keenya jalaa hin baan jedhee ture. Sanbata har'aa waadaan sun qilleensa tarsaasee dhugaati. Dirooniiwwan Iraan samii keessaa gadi bu'uun dameewwan baankii Ameerikaa isa guddichaa fi beekamaa City Bank kanneen Dubaay fi Baariin keessa jiran irratti bakka karoorfamanii jiru. Haleellaan kun gamoo dhagaa rukutuu qofa osoo hin taane onnee investorotaa fi daldaltoota dhiyaam haleelee jira. Sodaa fi dhiphinni magaalaa Dubaay ishee wiirtuu daldalaa addunyaa taatee dhuunfatee jira. Dhaabbileen maallaqaa gurguddoon addunyaa ija dhiphinaatiin gara samii ilaalaa jiru. Bankiin Ameerikaa City Group fi Bankiin Britain Standard Chartered warri addunyaa maallaqaan sochoosan dhaliyaa tattamaa hojjettoota isaaniitiif ergan waajjira gadi lakkisaa dafaatii baam amma eegalee manuma keessan teessanii hojjettu. Wiirtuun maallaqaa Dubaay fi naannoon Uudmiishaa warri kanaan dura namaan guutamanii fi bashannanarra turan har'a akkuma magaalaa duutuum onanii hafan. Baankonni kunniin lubbuu hojjettoota isaanii oolchuuf olii fi gadi fiigaa jiru. Dambaliin sodaan kun Dubaay fi Baariin qofatti hin dhaabbanne. Qatar keessatti baankiin guddichi HSBC dameewwan isaa hunda cufuusaa maamiltoota isaatiif beeksisee jira. Kun kan agarsiisu Iraan zoonii nageenyaa jedhamu naannicha keessaa guutummaatti hambisee jirti. Biyyi yookaan dhaabbanni kamiyyuu kan Ameerikaa fi Israa'el wajjin hidhata qabu qarqara galaana kanarraa nagaan taa'uu hin danda'u. Daldaltoonni fi hojjettoonni dhaabbilee alaa warri kanaan dura ba'aa giddu galeessaa akka iddoo jireenyaa qananiitti ilaalan amma kutaa mana isaanii keessatti cufamanii sagalee saayireenii fi dho'insaa dhaggeeffachaa jiru. Daandiin qilleensaa jeeqamee jira. Xiyyaaronni balali'uu dhiisanii jiru. Iraan ergaa ishee hojiin dabarsitee jirti. Waraanni kun lafa Iraan qofatti hin dhaabbatu. Yoo nuti gobanne diinagdeen keessanis waliin gubata. Walumaa galatti Iraan madaallii waraanaa kanaa karaa dinqisiisaa fi hawwataa ta'een babal'istee Ameerikaan xiyyaaraa fi dooniidhaan Iraanin jilbeenfachiisuuf yeroo yaaltu Iraan ammoo sirna faayinaansii Ameerikaa isa naannichaa daaraa gochuun diina ishee laamsheessaa jirti. Dirooniin Iraan Shahed-136 jedhamtu sirna ittisaa qilleensaa addunyaarraa cimaa fi qaalii ta'e kan akka paatiriyoota Ameerikaa dhibbinamaa keessa galchitee jirti. Meeshaan xiqqaa kun akkamittiin gaachana sibiilaa diinaa uruu dandeessee gaaffii jedhuuf xiinxalli waraanaa deebii baay'ee xaxamaa fi dinqisiisaa ta'e lafa kaa'e. Maaliif sirna ittisaa ammayyaawaa diroonii kana kuffisuu dadhabe? Deebiin isaa teeknooloojii fi tooftaa dirooniin kun itti fayyadamtu keessa jira. Tokkoffaan Shahed-136 qaamaan xiqqoo fi ulfaatina salphaa waan qabduuf raadariiwwan gurguddoon warri xiyyaara waraanaa ammayyaawaa fi misaa'ila baalastikii qabachuuf ijaaraman ishee arguuf ni rakkatu. Lammaffaan dirooniin kun baay'ee lafatti gadi jettee
gaarreenii fi tulluuwwan dacheem akka da'oo yookaan gaachanaatti fayyadamteem waan barreessuuf sirnitti isaam carraan ishee arguuf qabuum baay'ee dhiphaadha. Saffisni ishee suuta ta'uun isaallee raadariiwwan wantoota saffisoo qofa hordofuu irratti xiyyeeffatan akka ishee tuffatan yookaan adda baasuu dadhaban taasisa. Wanti caalaatti diina maraachisu garuu tooftaa waraanaa Iraanitti fayyadamtudha. Iraan diroonii kana tokko tokkoon osoo hin taane tuuta kanniisaa fakkeessitee yeroo tokkotti digdamoota yookaan dhibbaan samiirra roobsiti. Kaayyoon isaa sirnitti isaa qilleensa diinaa hojii baay'isuu fi amma kuufama meeshaa isaa fixatutti sammuu xaxuudha. Gama diinagdeetiin yeroo ilaalamu ammoo lola kana keessatti kasaaraam inni guddaan kan diinaati. Dirooniin gatiin ishee doolaara kuma muraasa qofatee kuffisuuf Ameerikaa fi Israa'el misaa'ila paatiriyootii kan gatiin isaa doolaara miliyoona 2 ol baasu dhukaasuuf dirqamu. Herregni kun lola yeroo dheeraa keessatti kasaaraa diinagdee cimaa fi kuufama misaa'ilaa fixachuuf waan fiduuf sirna amma jiruun loluun waraana kasaaraa ta'a. Walumaa galatti Shahed-136 waraana ammayyaawaa keessatti madaalli teeknooloojii fi diinagdee guutummaatti jijjiirtee jirti. Misaa'eloonni qaaleef gurguddoon furmaata waaraa ta'uu waan dadhabaniif addunyaan diroonii kana dhaabuuf meeshaa leezeriif abjootaa jirti. Garuu hangam teeknooloojiin ifaa kun guutummaatti bilchaatutti simbirroonni dukkanaa Iraan kunneen samii diinaa irratti sodaa fi dhiphina uumuun akkasumas lafee dugdaa diinagdee waraanaa dhiyaam caccabsuun isaanii itti uufam. Egaan kabajamtootaa dhaggeeffattootaa Oromiyaa 24 News qophii guyyaarraaf qabannee dhiyaannee asuma irratti goolamaam kanneen chaanala YouTube keenyaa faaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya taam qophiin keenya namoota hedduu biraa akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa hanga xumuraatti waan nu faana turtaniif galatooma.